Ashama harka fuune kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota sagantaa kana sagantaa har'aa kana keessatti kan nu ilaalluuf deemnu tuulbaarii hanga yoonaa baranne fayyadamuudhaan pirojektii xiqqoo amma ijaan argaa jirru kana hojjechuu haa yaallu. Pirojektii kana hojjechuuf dura akkuma baratame pirojektii haaraa banuudhaaf meenu baarirraa faayilii keessa gallee haaluma amma argaa jirru kanaan peepar yookaan eefoorii akkasuma pirintii keessa gallee haala barbaanneen teempileetiidhaan kanneen itti fayyadamne fakkeenyaaf eefoorii fayyadamne haala kanaan pirojektii haaraa eegaluu ni dandeenya. Pirojektii haaraa maqaa erga kenneef boodatti fakkeenyaaf maalaa jennuun example waan haa jennuun haala kanaan erga kenneef booda saayizii isaa rezoluushinii isaa kontirool erga gooneen boodatti okee jechuudhaan haala mangadii kanatti pirojektii haaraa banachuu dandeenya. Pirojektii kana eegaluudhaaf akkuma argine maateriyaalota garana aad gochuu qabna. Fakkeenyaaf piikchara dirree kubbaa teebilii fi mucaa kana garana fiduutu nurraa eegama. Okee jalqaba baagiraawundii asirreeffannu akkuma argaa jirtan kun baagiraawundiin wanta kana gurraacha ta'uusaa haaluma kanaan argu jirraa. Baagiraawundii gurraacha gochuudhaaf kanas gurraacha gochuu ni dandeenya. Kana malee kan addaa banuudhaan leeyarii addaa banuudhaan leeyara keessa gallee niiw leeyar jechuudhaan leeyar haaraa haa bannuu fi baagiraawund jechuudhaan maqaa kennuu fi biijee haala kanaan kennee fi jirra. Baagiraawundii haaraaf qalama kennuu fi qabna qalama gurraacha wanta qalama ittiin naqan haala kanaan filachuudhaan peeyint baagachuul kan jedhu kana fayyadamne kalara bira dhayne kalara keessaa haala kanaan kalara gurraacha filachuudhaan finneetiniin kiliip gochuudhaan haala kanaan. Baagiraawundii gurraacha filachuu dandeenyeerra. Kanaaf ammoo piikcharoota kana garana fiduudha. Piikchara kana garana fiduudhaaf jalqaba piikchara dirree kubbaa garana fidnu. Dirree kubbaa garana fiduudhaaf faayilii keessa gallee pileesi hin badhe jechuudhaan bakka dirree kubbaa itti seef godhanne dhayineetini dirree kubbaa filachuudhaan garana fiduu ni dandeenya. Haala kanaan saayizii isaa haala kanaan erga sirreeffanneen boodatti dirree kubbaa haala kanaan ateessifnu. Kan biraa dirricha kana akka idiit gochuuf nutti tolutti raastiraayif gochuu qabna. Raayit kiliik goone raastiraayif jechuudhaan raastiraayif gochuu ni dandeenya. Erga kana gooneen boodatti kan nu hafe maalinni teebila garana hafinnu teebila garana fiduudhaaf akkuma baratame ammas faayilii keessa seennee pileesiin badhee jechuudhaan teebilicha fiduu ni dandeenya. Teebiliin nama fayyadame isa kana akkuma argitan teebilichi baagiraawundii qaba. Kanaafuu teebilicha kana baagiraawundii irraa baasuun qaba jalqaba baagiraawundii isaa irraa adda baasuun qaba. Okee teebilicha kana baagiraawundii irraa adda baasuudhaaf teebilicha maal gochuu qabna? Raastiraayif gochuu qabna. Haala kanaan raastiraayif leeyar jechuudhaan teebilicha raastiraayif godheen jira. Teebilicha kana teebilicha qofa haa filannu. Filachuudhaaf maal keessa galaa laasoo tuul yookiin kiyuuk seleekshin tuul seleekshinii barbaadan filattanii kanneen keessaaf teebilicha irratti kiliik gochuun haala kanaan teebilicha filadhee jira akkuma argaa jirtan kana. Teebilicha filanne maal gochuu qabna? Teebilichaan ala kan jiran diliit gochuun fedha. Maaliif baagiraawundii irraa quu fedha waan ta'eef haala kanaan maal goona seleekshinii keessa galee yookaan seleektii keessa galee meenuu keessaa invers seleekshin shift pilaas kontirool pilaas ayyoo ka jennuun haala kanaan. Wanta teebiliidhaan ala jiru hundayyuu seleekt godhee jira. Kanaafuu diliit gochuu waan barbaaduuf kat gochuu waan barbaaduuf mal godha diliitiyoo kan gadi qabu taate leeyaricha teebiliin irra jiru filachuun dirqama jalqaba. Haala kanaan maal goone jirra teebilicha baagiraawundii isaatiin adda baafne jirra. Haala kanaan teebilicha saayizii isaa xiqqeessuu ni dandeenya. Kanaaf ammoo maalinni akkuma argaa jirru mucicha garana fiduun nu hafe mucichas adda kututu nurraa eegama. Haala kanaan jalqaba faayilii keessa seenne piikcharicha garana fiduutu nurraa eegama. Piikcharicha pileesiin badhe jechuudhaan piikcharicha haala amma argaa jirru kanaan piikcharicha garana fidu jira. Okee piikcharichis haala kanaan dhufu jira. Piikcharicha kana fiinnee gara gubbaa kennu. Gubbarra nuufaa oolu
picture chakana mas akka barbaanne edit gochuudhaaf maal gochuu qabna flash drive layer jechuu ni qabna flash drive goone picturecha maal goone jirra akka edit nu tolutti qopheeffanne jira haaluma duraan baratameen picturecha murree fudhachuuf waan ta'eef kanaafuu maal gochuu qabna picturecha mucaa yookaan mucaa kunnees keessaa fudhachuu qabna isaaf akka selection bareefi keessa seenne saayizii karsarii kenna haala amma argaa jirran kanaan haala kanaan hir'isuu dandeenya xinnittaa daballu haala kanaan erga hir'ifneen boodatti maal gochuu dandeenya mucicha haala kanaan akka inni selekshinii nu barbaanne keessa nu galutti filachuu dandeenya erga kana goone boodatti fakkeenyaaf asiin haala ba'uu qaba akkasuma naannoo kana borsaa haala kanaan fakkeenyaaf kunis haala ba'eera kanneen diteeyilii keessas deemnee filachuudhaaf wannoo keenya karsara keenyaa qayyarannu karsara kana garamitti fakkeenyaaf laasoo tuulitti adeeffannu laasoo tuulitti deebistuun faayidaan nu qabu laasoo tuuliin sararaaf waan nu hayyamuuf maal godha nama eeriyaa shaamizii adii tana itti dabaluuf deema waan ta'eef aattuu selekshin kan jedhu kana filachuudhaan sararu qofaa kanarraa eegamu haala kanaan sararii bakka jalqabaatti yookaan deebi taate eeriyaa duraan hanqate itti dabaleera fakkeenyaaf naannoo kana maal gochuu qaba irraa hir'isuu qaba sabistiraakshin kan jedhu kana filachuudhaan haala kanaan maal gochuu danda'a kan ala ba'ee keessatti as deebisuu danda'a filannoo fakkeenyaaf funyaan mucaa kun ala ba'ee jira fakkaata itti dabaluudhaaf aattuu selekshin kan jedhu filachuudhaan haala kanaan sararuu ni dandeenya. Kana caala bareechitaniitiin hojjechuu ni dandeettaniisin sirriitti itti xiyyeeffattanii ani haaluma dafee hojjechuuf jecha soorii duubatti deebi'uun qaba substract from selection kan jedhu filadhee xiqqoo funyaan kanarraa gabaabsuun qaba waan ta'eef haala kanaan gaarii fakkaata. Kosii keessatti seensifne haala kanaan filannoo gaggeessuu ni dandeenya diteeyilii rifeensa mucaa filachuu akkasuma wanta tokko tokko haala filannoo biraatiin laaluu ni dandeenya ammaaf kanuma fayyadamneetti naaf illu fakkeenyaaf kan itti dabaluu qabna soorii kontirool zidaa jedhuun itti dabaluudhaaf addiishini keessa seeruu qabna jennee irra filannoon kiyyantaanii duubatti deebi'u jira. Control plus Z jedhee inni duubatti deebi'a yookaan qonnoo keessa seentanii edit keessa seentanii aanduu jechuu ni dandeessu akkasumas tanas keessaa muruun qaba jechuun addatti filachuun qaba substract kan jedhu kana filadhee haala kanaan tanas itti galchuu ni danda'ama. Ok kan biraan more detail astee kanaanis sorry. Add to selection filachuudhaan control plus Z itti dabaluttiin jira haala kanaan gochuu dandeenya xiqqoo si haala baatee jirti waan ta'eef irraa hir'isuus ni dandeenya haala kanaan akkuma jedhe akka siniif tolutti isin bareechuu ni dandeessani. Ok fakkeenyaaf akka kana gadi bu'u akka inni gadi bu'u hin fedhu irraa muruun barbaade jala kanatti selekshinii kana margi kun akka seenu hin fedhu control plus jedhee dubataa deebi'u marga kana barbaade waan ta'eef marga kana gaditti muruun fedha haala kanaan gabaabsee jira. Ok selekshiniin mucaallee dhumattee jirti maal godha. Akkuma baratame selekti keessa galee inversi jechuudhaan haala kanaan inversi erga jedheen boodatti bee jalqabatti deebinee kontiroolaa goonu waan hin ta'uuf dhaabnee jirra. Haala kanaan erga selekti keessa inversi jenneen hin boodatti maal goona kiiboord irraa leeyarii piikcharichi irra jiru filachuudhaan kiiboord irraa diliitoo jenneen maal godha mucaabicha haala kanaan nu hambisee jira kontirool pilaas dii jechuudhaan filannoo keessaa ba'uu ni dandeenya. Haala kanaan mucaa baakgiraawundii isaa irraa erga adda baafneen boodatti akkuma argaa jirru mucicha maal gochuu qabna teessoo duuba yookaan teessoo gara achaanuun kaa'uu qabna teessoodhaan gara achaanuun kaa'uu qabna haala kana gochuudhaaf maal goona jalqaba
maal filanna mucichaa filannu teessoo haa filannu teessoo filannee teessoo saalekti goone mucicha haquu qabna bakka teessoon teessoo gubbaa oolchuudhaaf yookaan teessoo wanna gochuudhaaf haala sanaa fayyadamnu karaa salphaatiin teessoo haala kanaan filadheen jira irra deebi'ee filachuudhaaf leeyara teessoon irra jiru fakkii leeyara teessoo irra jiru fakkicha kanarratti wanna gochuudhaan kontiroolii gadi qabuudhaan mallattoon saalekshinii wayii dhuftee jirti harkarra akkuma asirratti hubattan kiliik yoo kagoonu taate teessoo kana nu filata teessoo erga filanneen boodatte maal goona mucicha kana finneetiniin haquu qabna haquudhaaf reezii bira dhaayineetiniin akkuma argaartan reestuulii fayyadamne reestuulii haardinasii isaa gadi buusuu ol kaasuu hin dandeenye akkuma argitan akkasuma saayizii kalsarichaa kaasuu fi guddisuu fi xiqqeessuu ni dandeenya akkuma baratame haala kanaan maal haqa mucicha haqa waan ta'eef mucicha filadheetiniin haala kanaan haquu ni danda'a. Mucicha maal godhee jira haqee jira yoo ala bahee hin haqu maalii fi iddoo an sallekti godhe san qofa haqaa jechuudha iddoo an sallekti godhe maal godha iddoo an sallekti godhe osoo hin haqin iddoo an sallekti godheen wanta isa gubbaa jiru haqaa jechuudha yookaan illee yarii an filadhe san haqa jechuudha haala kanaan maal gochuu dandeenya mucaa teessoodhaan garachaa'uu kaa'uu ni dandeenya tokko isa kana kan biraa ammoo karaa salphaatiin ammas maal inni. Kubbaa finneetiniin wannoo gubbaa kennee gaaddidduu kana kaa'uudhaan akkasuma malee kubbaan kun miirari kubbaa kana teessoo jalaa mul'isutu nurraa eegama kanaaf maal goona ammas kubbaa finnu galana jalqaba kubbaa galana fiduudhaaf akkuma baratame faayil keessa seennee pileesiin badhe jechuudhaan yookaan ammoo varjinii duraanii irratti pileesi jechuudhaan kubbaa galana fiduu ni dandeenya kubbaan kamiinni kubbaa pileesi jenneen galana finnee jirra. Haaluma margitan kanaan kubbaanis maal qabdi baagiraawundii qabdi baagiraawundii kubbaa kana irraa balleessuudhaaf jalqaba kubbicha maal gochuu qabna raastiraayiv gochuu qabna haaluma argitan kanaan raastiraayiv erga gooneen boodatti maal goona kubbicha filachuu qabna akkuma baratame kubbicha filachuudhaafan kuik saalekshinii fayyadamu jira saayizii karsarii guddisuudhaaf haala kanaan guddisuu ni dandeenya luuk karaa. Barbaanneen maal gochuu dandeenya filanneetiniin filannoo barbaanneen waan gochuu ni dandeenya kontirool pilaazee jedhee dubattaa deebi'u xiqqoo asiin guddaa ala bahee waan ta'eef xiqqoo kompiitarri duubatti harkifatu jira haala kanaan erga filadheen boodatti asiin waannoo ta'ee jira ala bahee jira altii gadi qabuudhaan mallattoon karsari sarkilii jidduu jirtu tana seentarii jidduutuni. Pilaasirra jiraachuunis akkuma argaa jirtan kan eeriyaa filadhe irratti aad gochuuf na tajaajilti yoo altii kan gadi qabu ta'e negeetiviti deebiti negeetivii jechuun eeriyaa ani filadhe irra yookaan gara negeetivii irratti wanno ta'ee jira aktiivii ta'e kana jechuun eeriyaa duraan filadhe irra hir'isuudhaaf kan na tajaajiltu jechuudha haala kanaan maal gochuu dandeenya eeriyaatti deebisuu ni dandeenya kubbicha garanaanis haala kanaan. Kubbichi filatamee jira fakkaata xiqqoosi asiin keessa seene fakkaata haala kanaan kubbichi filatameera xiqqoosi asiinis hir'ifnu control plus z jennee duubatti adeemna kubbichas haala kanaan filannee jira xiqqoosii garanaanis ala bahee jira fakkaata as yoo zoom goone ilaallu karsarii tana xiqqoo gadi hir'ifnu saayizis haala kanaan erga hir'ifneen boodatti eeriyaa hir'isuuf waan ta'eef altii gadi qabuudhaan haala kanaan hir'isuu ni dandeenya detail isin haala gaariidhaan filuu ni dandeettanii erga haala kanaan filleen boodatti maal goona select inverse kan kubbaa kanaan ala jiru haquu barbaanna leeyarii kubbaan irra jirtu xiyyeeffachuu kan qabnu isa delete yoo kan jennuun kan ta'u ta'e haala kanaan maal godha kubbicha irra background haqee irra haala kanaan kubbicha maal gochuu dandeenya waan irraa adda baasuu ni dandeenya kubbicha haala kanaan background irra haquu ni danda'ama. Garuu amma kanaaf sirriitti waan hin haqamaniif kan hin jaalanne haala kanaan haquu ni dandeettan kan duraan haqee qaba waan ta'eef
isa kan sangarana fidufani place embedded. Okay, kubicha kana fida kana tokkosi ala gari dan ayawano jede place go to dan erga finne bodat size isa ala average te gadir isudaf war virgini durani fayyadamtan shifti gadika budan wanno isa akkin average dan hirratu gochu nidandesan alwan marga jiru kanan yo hala kanan kan kaute mali wan infakatu uppe wanno kiya wan infakatu detaili ke sekatu yetini nakka gadiddu kabachu akasuma mirari injala mulatu wan akaisan inqabu okay hala kanan irge kenen bodat fakkenya wanno kana dirre kana asiya kenen sochone qollofu qamno firra qollofu daf leeri dirche irrejiru san filannetini qulfita narat klik yo kan gonu te hala kana malta kana boda oliket sikundendo okay erga kana gone bodatti mal gonamma gaddidduti gododa brusha kessene brusha filenno brusha fil dangera brusha kana kalari isa gurracha gonu akumar gitan kana akkasumas wanno isa hardness isa duwa gone tini size isa tikkosi size cursori tenna tikko aguddisno alkana eddo to korot klika gonu I'm sorry. Leari adda abannu fi jalkab. Footballi tanas ras drive agonu jalkab. Ras drive gone irra. Leari haare abannu. Footballi gubbat yokin jalattis banu ni dandeenna. Jalatti banu daf original yokane ammo. Mallattu mucha kanarat. Wanno leari mucha nerjiru kanarat. Kilik gochu daan hala kanan. Leari jiddu galche jira. Leari jiddu galche kana. Arratti mal gochu feda. Wanno dibu feda. Burusha fayyadametini eddoi dibu feda. Hala kanan. Pakkenya. Kana filachun dan. Takkatti mekilit gode. Ega kilit gode bodat. Size isa. Hala kanan. Isuni dan dena. Gardidu fakkatuf. Finnetini. Garanan kau. Hala kanan. Kau ni dan dena. Isin. Barechitanis. Kau ni dan desan. Kana chala. Okay. Shifti gadi kabudan. Size chala kanan. Ala kanan kauni dandeenna mallatti charat klik gone kubbat koosi gadi tikale suudan duubatachi butun ala gaddiddu jala ooli fakkatutti kauni dandeenna okay gaddiddu kubbicha kana uumu yookaan miirari kubbaa kana akka wanno jalaan ol balaqe saayetitti gochuudhaaf jechuu isa kana uumuudhaaf maal gochuu qabna haa ilaallu isas tikko saayizi kubbaa kana gadi sun feda ఎర్లీ సెంజరాల సినర్గితం కనాన్ తికోసి గాడిద్దు అచ్ ఒలుకబ అసిందా గాడిద్దు తన కుబ్బా గుబ్బా ఉల్చు ఫినాల కనత్తి యా ఆల కనత్తి గారేడా ఓకే ఆల కనాన్ కుబ్బర కేనేర మాల్ గోన కుబ్బిచ కన కాపీ ఆగోను కరాయద్దు కాపీ గోన జెన్న లేయర్ తోకో లేయర్ కాపీ గోచు బర్బాను సంద్రత్ రైట్ క్లిక్ గోచుడన్ మాల్ గోచు దందెన్న duplicate layer jechuun ni dandeenya yookaan ammoo layer icherga filanne boodat control plus j jennetinin keyboard irra ala kanan copy gochuu dandeenya copy erga goone boodat fakkenya faaluma argitan kana lama taheera waljala baheera control plus plus dele duba taadee bisu bakkuma san irratti kan paste ta'e kana maal goona kubbaa kana akkuma argitan jala kanaa fi gubbaan kun waliin fakkaatu maal gochuu qaban kubbaa kana gadi yaabutu faaluma argitan kana salphaatiin kadi abutu hala kana malgochu dandeenya kubbicha kubba jala erga kenneen boodatti okay hala kanaan erga goonen boodatti kubbicha kana capacity isaa gadi abuufnu hala marginu kanaan capacity isaa hala kanaan gabbuu seen jira lammata kan ta'e maayinni fakkenya kubban kuni akka koppi ta imbekama mali fi kamulatu kabujal qaba kamulatu kabujal qaba adi kana male gurracha mi takuma margair tan kana adi tu garana jalati gabbala ke sau qaba kana fu kubban kuni malintane akka sirritti akka nu barbanettu wannan tane okay kubicha kana irra debetin control plus j jeretin koppi agodu biradake malgona wanno kana bira dake kifiladde leyari kubbaani rejirtu kana bira dake filachudan edit jechudan transform edit transform
Flip horizontal, flip vertical kan jedhu jira. Horizontal yoo kan godhu ta'eef horizontal koppii godha. Yookaan ammoo edit keessinne yookaan transformii kana yookaan free transformii kana fiduudhaaf jalqaba. Haaluma margaa jirtan kana control plus T jechuudhaan control plus T haa jennuuni. T jenneeni transformiin dhufuun isaa mallattoon raayiti, mallattoon eegsitanaa fi mallattoon kun raappii kun dhufuu qaba. Inni erga dhufeen boodatti right click goonee karree fachi keessatti teelii arganne isaa maal gochuu dandeenya. Fakkeenyaaf horizontaalii, sorry, vertikaalii. Haala kanaan jijjiiru wannoo kubbicha galabbatu ni dandeenya. Look, amma erga galabbanneen boodatti maal ta'e amma gadi butuu ni danda'a kubbicha. Maal ta'eera amma adiin kun adii kana maal ta'eera walitti nuuf qajeeleera. Adiin kun akka waan gadi balaqqeessa'ee ta'eera. Kanaaf maal goona amma kubbicha kana xiqqoo isaa xiqqoosi maal gabbuufna kaapaasitii isaa haala kanaan gadi buusuu ni dandeenya. Haala isa haala kanaan kaapaasitii erga gadi buufneen boodatti finnee kubbaan kun as jalaan mul'atu hin qabu. Kanaaf maal goona irreezi fudhanneetiin haquu ni dandeenya. Irreezi kaapaasitii isaa haardinasii isaa gadi haa buufnu hatta duwwaa goonu. Finneetiin kubbicha kana haquu ni dandeenya amma soorii waan irra jira. Baagiraawundi irra jira. Baagiraawundicha qollofuuf irraa qabna warrati qollofu haala kanaan. Finnee futboolii koppii ta'e tana koppii tana maal gochuu qabaanii haquuf qaba haala kanaan. Haala kanaan haquu ni dandeenya. Okay, hanga kana dalaynee irra paartii tana dalaynee jira fakkaanna. Paartiin hafe ammoo maayini barreeffama photoshop jedhu kanaafi urjiiwwan kanaafi yoo dandeenye ammas paartii itti galchina. Haala kanaan kanneen haa hojjannu. Akkasuma malee naannoo kanatti akkuma argaa jirtan kana wanta kana jira. Isa kanas haa goonu. Isa isaan gochuudhaaf jalqaba maal goona. Zoom out haa goonu. Baagiraawundiin bakkarraa siike. Baagiraawundii kana banneetiniin qulfii irraa banuudhaaf mallattoo qulfii irratti kilik goone. Baagiraawundicha kana bakka itti haa deebifnu. Okay, baagiraawundicha kana erga bakka itti deebifne boodatti haa qolloofnu bakka isaatti. Okay, urjiidhaan kanneen fiduudhaaf maal goona ammas burushitti fayyadamuu ni dandeenya. Urjiidhaan karaa salphaan uumuudhaaf leeyarii kana maaltu irra jiraa iyyuu leeyaricha kana selektaa goona. Leeyarichi gaaddidduutu irra jira. Kanaafuu leeyaricha kana maal haa jennu. Shadow haa jennuun. Shadow haa jennuun haala kanaan. Okay, leeyaricha kana ol irratti maal haa bannu. Star jenneeni. Star jennee maqaa kennuunuufi. Okay, leeyaricha qopheeffannee jirra. Finnee burush haa filannu. Burush halluu isaa aditti deebisnu. Saayizii isaallee xiqqoosii haa hir'isnu. Haala kana haardinasii isaa xiqqoosii haala kanaan haa guddifnu. Saayizii maruma xiqqaattee haala kanaan xiqqoo saayizii haa guddifnu. Kiliik haa goonu. Haala kanaan erga goone boodatti kan nu hafe urjii fakkeessuudha. Shiiftii gadi qabuudhaan haala kanaan yookaan dheeressinu ta'ee zuum haa godhu. Okay, jedheetiin haa ka'uu jalqaba. Xiqqoo haardinasii isaa osoo gadi buufnee dansaa fakkaata. Okay. Maal goona haardinasii isaa kana gadi buufnu gadi buusuudhaaf leeyaricha diriiti gochuun irraa eegama. Sitaar jechuudhaan leeyarii qopheeffannee jirra. Achi booda buruusha qopheeffannee xiqqoo isii haardinasii isaa kana gadi buufnu haala kanaan. Erga goone boodatti muuf irratti deeffannee shiiftii gadi qabuudhaan haala kanaan qonnaa goona. Okay. Sitaarii tana koppii gochuun fedha. Control plus Z jechuudhaan koppii godheera. Rooteetaa godhu kana haala kanaan. Akkasumas kanas koppii haa godhu. Okay, jedheenii erga kaayeen boodatti control plus Z jechuudhaan koppii godheera. Haala inni jiru haala kanaan. Akkasumas ammas irra deebinee tokko koppii haa goonu control plus J. Ammas haala kanaan maal gochuu dandeenya? Istaarii uumuu ni dandeenya.
haala kanaan istaariin kun xiqqoo ni guddatte istaariidhaan kanniin amma akka waan istaarii tokko haa goonu istaariidhaan hundiyyuu koppii kan ta'e hundayyuu haa filannu erga filanneen boodatti raayit kiliik goone marj leeyers kan jedhu irratti kiliik haa goonu haala kanaan istaarii tokko goone irra maqaa haa jijjiirruu fi bakkuma tokkotti istaara haa jennuun ammas okee saayizii isaa haala kanaan xiqqeessuu ni dandeenya. Haala kanaan xiqqeessuu ni dandeenya. Kana booda sitaarii baay'isuun ni danda'ama amma kontirool pilaas jee kontirool pilaas jee kontirool pilaas jee jedhee baay'iseen jira. Kan baay'ise kana wal jalaa wannoo gochuun ni danda'ama. Wal jalaa baasuun ni danda'ama haala kanaan muuf gochuudha. Muubatanii fayyadamu jira. Haala kanaan istaarota uumuun ni danda'ama warratti wannoo gochuun ni dandeessanii. Fakkeenyaaf istaarii kana duubaan ammoo xiqqoo isii laayitii wayii jiraatuu qaba. Kanaaf maal goone xiqqoo laayitii san gochuudhaaf ammas wannoo haara yaabannu leera haara yaabannu laayit haa jennuuni elli haa goonu kiiboordiin onna na barreessine laayit erga jenneen hin boodatti haala kanaan haa finnu xiqqoo isii buruushii haa fayyadamnu ammas buruushii saayizii isaa guddisnu haala kanaan. Xiqqoo morma guddatee naannoo kanatti akka xiqqoo haala kanaan haa guddisnu. Erga guddifna haala kanaan guddisneen booda maal haa goonu xiqqoo isii kaapaasitii isaa gadaa buusnu. Kaapaasitii isaa gadaa buusnu haala kanaan. Haala kanaan kaapaasitii isaa erga gadi buufneen boodatti finneetiniin haala kanaan haa goona. Xiqqoo isii. Tamoor diteelii isin maal gochuu dandeessanii hattaa haala kanaan maal gochuu dandeenya laayitis uumuu dandeenya. Laayitichas koppiyaa godhu kontirool pilaas jee kontirool pilaas jee kontirool pilaas jee kontirool pilaas jee isas asatti maafur waan akka isaan godheera finnee haala kanaan haa goonu finnee. Kun xiqqoo tokkotu gubbaa irra fakkaata. Haala kanaan laayitii isaa uumuu ni dandeenya. Kan biraa ammoo tariitii hagana mul'atti jechuun jechi jedhus uumamuu mala. Kun fedha keessan irratti hundaa'a haala ittiin hojjetamu qofa kan mul'isu. Kan biraa ammoo akkuma argitan kana bakka kana kan jiru maal inni akka waan laayitii wayii as jiruuti isa sanaa hojjannu wanta barbaadaniin hojjechuu ni dandeettanii. Ani maal fayyadame ammas buruushii hanga buruushitti waan laalleef tuuliin nu fayyadamne hanga yoonaa wannoo goone fayyadamne kan inuma waan ta'eef ammas maal fayyadama laayit maal haa jennuuni kana okee kanas dhalleellaa jennuuni haala kanaan erga gooneen boodatti ammas maal filanna buruushii filadhaani. Bakkatti deebi'uu qaba buruushii filadha soorii bakka biraatti nu kan leeyarii banne leeyarii kana riinee maa goonu haala kanaan elleellaa jennuuni erga haala kanaan laayitii qopheeffanneen boodatti wannoo leeyara qopheeffanneen boodatti maal goona leeyaricha keenna haala kanaan naannoo sagal haa goonu xiqqoo baay'ee xiqqeessa sababni isaa. Akka sararaatti itti fayyadamuuf waan ta'eef sarara kanaa sararru okee sarara qajeelaa sararuun ulfaata fakkaata maawuziidhaan kanaaf sararaa sararuufanii sarara uf eeggattanii sararutu isinirraa eegama. Xiqqoo akka sarara san fakkaatuuf jechuudha. Haala kanaan sararee jira.
haala kanaan gochuu ni dandeenya kanas. Okay, haala kanaan maal gochuu dandeenya? Sararuu ni dandeenya wanti tokko erga haala saniin sararreen booda. Kan sararame kanas irraa haquu ni dandeenya akka barbaannetti. Itti deebine saayizii haa guddisnu ammas xiqqoosii haardinasii isaallee haa kanaan haa goonu. Sarara kana erga sarareen booda leerii haree haa filu ammas naannoo kanatti wanna gochuudhaaf haala kanaan tariiti. Kanaafis xiqqoo maal gochuu qabna? Laayitii gochuun qaba. Laayitii isaa wanna haa goonu. Akkasuma ammallee laayitii isaa kan lammataa xiqqoosii isarra guddisnee ammoo kaapaasitii isaa gadi buufnee jechuudha. Saayizii isaa xiqqoo haa guddisnu. Maawusii haala kanaan haa goonu. Erga gooneen boodatti wanno isaa kaapaasitii isaa gadi buufnu. Haala kanaan gadi buusuu ni dandeenya. Erga gooneen boodatti maal gochuu qabna? Ammas xiqqoosii laayitiin haala kanaan hin mul'atu ni beeytanii xiqqoo bifa urjiitiin ammas maaltu ta'uu qaba? Wannoon ta'uu qaba kanas xiqqoosii wannoo gadaa buusnu haala amma argaa jirru kana xiqqoosii noo saayizii isaa osoo hin ta'in haardinasii isaa gadaa buusnu haala kanaan haardinasii isaa gabbuuseen jira. Ammallumaa arginu kanaan kanas haaluma baratameen. Okay, kubsiiseen jira kontirool pilaas jee jechuudhaan ammas haala kanaan ammas kontirool pilaas jee jechuudhaan yaani ifnanni wayita ijaan laalan yookaan wanti tokko laalan tariiti haala kanaan mul'achuu mala kanneen walitti qabuuf barbaada'ani kanneen gosa sadiina fakkaata. Okay, marjaa godhu. Kontirool pilaas ii jechuullee ni dandeenya. Marji leeyers xiqqoosii saayizii isaa guddaa xiqqeessu haaluma arginu kanaan saayizii isaa xiqqeessutti hin jira. Inni haala kanaan seentar gochuu ni dandeenya. Okay, isa kana ammoo haquun barbaada xiqqoosii fakkeenyaaf kun isa kamiinni laayitiidha. Kun isa kamiinni baakgiraawundii isaati. Okay, shaadoo isaati jechuun ni dandeenya. Kanaani haquu barbaade wannoo kana isa kana filachuudhaan xiqqoo haayituu fudhadheetiniin kan ala bahe kana haquun fedhaani saayizii gadaa buufnu kan ala bahe kanniin haayinu ala kana yommuu sararru kan nu jalaa ala bahe kanniin ala kanaan haquu ni dandeenya. Suumas goone. Okay. Haala kanaan waan salphaa hojjechuu ni dandeenya. Xiqqoosii urjiidhaan kanneen saayizii isaanii gad xiqqeessuu fedha. Soorii urjiidhaan kanneen fi laayitii isaanii walirratti gad xiqqeessuu fedha. Ellii waan ta'e hundayyuu haa filadhu. Xiqqoo saayiziidhaan isaanii okay. Istaarii wajjiin haa filannu. Istaarii wajjiin erga filadheen boodatti haala kanaan saayiziidhaan isaanii xiqqeessuun ni danda'ama. Erga haala saniin gooneen boodatti walirraa fageessuun ni danda'ama haala kanaan tariiti. Yaa haala kana gochuun ni dandeenya. Kan biraa ammoo leeyariin baay'ee baay'ate. Kan biraa ammoo xiqqoosii wanni kun akka wanoo nama harkaa hin fakkaanneef maal gochuu dandeenya? Xiqqoo ammas urjiidhaan fagoo jirtu uumu ammas fagoo jirtu uumuudhaaf saayizii xiqqeessuun gahaadha. Naannoo kan pointii ammas xiqqeessuun qaba. Haala kanaan urjiidhaan fagoo jirtu wayiis uumuun ni danda'ama haala amma. Wanna jirtu kanneeni. Yaa haala kanaan gochuu ni dandeenya. Kan biraa ammoo kan kana olii maayini leeyarii haaraa eebane ammas tariiti banuullee ni barbaachisu. Baakgiraawundii kanarraa qulfii haa banu. Baakgiraawundicha kana xiqqoosii maal gochuun fedha meedaa soorii baakgiraawundii kan ta'in
meedicha kanatti qoosi gubbaa gubbaa haquun fedha. Sababni isaa wanno ta'e akka inni baagiraawundiidhaan wal simu gochuudhaaf haquudhaaf reezarii bira dha'ina. Haala kanaan saayizii isaa xiqqoosi guddisuun saayizii isaa guddisuun garuu ardinasiin isaa duwwarra jiraachuu isaa mirkaneeffadha. Haala kana gochuun xiqqoosi maal gochuun qaba? Haala kanaan kan akka sararaa kana gadi buusuu qaba. Proojektii kanarra wanta fe'uu kan jiraatu ta'e barreeffama asirratti arginu kana. Barreeffama asirratti argamu kanas haa galchinu galana. Barreeffamicha barreessuudhaaf tuulii keessaa teekistii kan jedhu filannee karaa itti balleessinu jechuun kallattii horizontaal, vertikaal, vertikaal maask, horizontaal maask kan jedhu kanneen ni ilaallafu fuulduratti. Ammaaf horizontaal taayip kan jedhu kana tuulii kanaa filanneetiin tilmaamaan eerinni wannoo kennaa kana jechuudha. Haala kanaan eeriyaa erga filanneen booda barreeffama eegaluu ni dandeenya. Barreeffamichi kennaa photoshop. Tuuriyaal iddoo waan hanqateef gadi bu'ee waan ta'eef alaabaa kun danda'ama. Teekisichaa garan harkisuudhaaf ala baanee mallattoon muuvii tun gubbaarratti yookaan dhufuudhaa haala kanaan harkisuu ni dandeenya. Kan biraa kan hafe maayini qalama isaati. Qalama isaa haala kanaan geeddaruu ni dandeenya. Egaa kana haala kanaan geeddarreen boodatti kan hafe maayini ammaas qubee pii kana guddisuudha. Qubee pii kana guddisuu haala kanaan saayizii isaa ispeesii isa gidduu jiru guddisuu ni dandeenya. Akkasumas saayizii isaa akkuma argaa jiru kana guddisuu ni dandeenya. Kalarii isaa addaa goonu. Kalarii isaa kan barbaanne kalarii addaas gochuu ni dandeenya. Akka xiqqoo ispeesiin isaa gadi buusuudhaaf sorii ispeesii lama itti jiru haala kanaan. Projekticha haala kanaan hojjechuu ni dandeenya. Xiqqoosii teekistii kana gara gubbaatti haala kanaan barreessinu yookaan ammoo haala kanaanis kaawuun ni danda'ama. Saayizii isaas akkuma baratame akkuma biratti deebinee haala gochuu dandeenya. Saayizis hir'isuu ni dandeenya. Isa kana projektichi waan na dhaggeeffattaniif galatooma.
Okay. Isa kana waliigalatti projektichi kana waan asitee kanatti haala leeyariitti bannu haala leeyariitti order gochuu dandeenyu akkasuma ammas burush akkaataan nu itti fayyadamuu dandeenyuu fi akkamitti akka baakgiraawundii wanti tokko diliiti gochuu akka dandeenyu projektii kanarra laallee jiran fakkaata projektii biraatiin akkasuma ammas sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura.